ለራሴ ወንድ ነኝ፣ ወንድ የሆነ dhiira kan jettu mee kottuu na adabi, poolisii fudhadhu kottu, waan feete fudhadhu kottu. Nama kabajeetiin live irraa bahe. Gizeen ba'ureediin taa'e hin sobdii. Viidiyoo wayituu isin nu waraabdan jiru. Viidiyoo deemaa laalaa na jala. Deemaa viidiyoo laala, warri viidiyoo laaltaniif tan takka takka barreessa. Laaltanii dhugaadha moo dhugaa miti? Warri dhugaadha jettan lama lama barreessa. Warri dhugaadha jettan lama lama barreessa. Warri viidiyoo argitanii dhuftan lama lama barreessa. Warri viidiyoon gadhiisee dhufe. Sobaare maaf soba jedha taa'ee. Na barbaadaa turre jarri. Na fuunfachuu dhufani kaa. Wow! Ara! Wallaahi ወንድ ነኝ ለራሴ፣ nama takka gargaarsa nama takkaan fedhu ለራሴ ወንድ ነኝ። Dhiira kan jette na adabdume, adabamuu qabdi jedhe kaa. Reediin keenya adabamuu qabdi. Yaa Reedii, dhiisi kaa, kottu na adabi kaa, dhiisi, kottu na adabi. Yaa Reedii, dhiisi malee na adabuufi, wayyaa na adabuufi, Oromoo na gargaara, wayyoo na adabuuf deeman ijoolleen Kaayiroo walitti qabamanii. Yaa Oromoo, na gargaara, na adabuuf deemanii, na adabuuf deeman. Hin sodaadhe yaa Oromoo, hin sodaadhe, ani hin sodaadhe, na adabuuf deeman ijoolleen Kaayiroo. Hin sodaadhe ani, na adabuuf deeman ijoolleen Kaayiroo, na adabuuf deemanii. Hin sodaadhe, hin sodaadhe, hin sodaadhe, na adabuuf deemanii. Na adabuuf deemanii. Na adabuuf deemanii. Na adabuuf deeman. Namoota kabajeetiin bahe barra asirraa gizeen bahu. እንዴ ሰዓቱን orkiin maaliif namni orkee dheetan sini gadhee gizeen taa'ee dhaggeeffadhu. Hiikuu na dhiisi, deemii viidiyoo laali hiikuu. ኡርጎ እንዳትልኪብኝ፣ ውጪ ከዚህ ኡርጎ ውጪ። አንቺ ለነሱ ነው የምታግዢ። Hedduun si arge ኡርጎ፣ baay'een si kabaja, baay'een si jaalladha. Duratu qulqulluu turte ati. Naman fakkeessine, nama gidduun seene si galee akka waan hin nagaranyaa ta'etti dubbataa jirta. An garuu ragaa nama meeqan qaba? Ragaa nama meeqa, ኡርጎ? Oh, soba koo deemaa viidiyoo koo laala. Adabamuun qaba. Sadaqaa dhabdeetu iyyoo akkana taati. Yoomaan san Reedii dhiisi malee. Oromoon ni beekti bara akka jaartiin kee teessee abaaboo lama, abaaboo sadii jettee kadhattu. Anaa mee Oromoo, ani anaa abaaboo takka, abaaboo lama jedhee kadhatu na agartanii gizee namni naa kennu malee. Mee siin agarre warri jettan takka takka. Si agarre warri jettan immoo lama lama. Wallaahi laazim takka abaaboo takka, abaaboo lama jedhee kadhadha. Lillaahi gaa akkuma namni nyaatu gaa baay'isee akka jaraas yoo hin nyaanne numa nyaadha. Numa naa kennan. Numa naa kennan. Eni fudhadha ga nama naa kenne life goalii nan keewwadha, naa guuta, namni na jaallatu malee dila kana giiftaran qabu ani. Namoota na jaallatanutu push na godha. Si galee adabamuu qabdii jedhe Reediin. እውነቴን ነው የምላችሁ። ወላሂ kolfitanii nan kofalchiisina, hedduun isin jaalladha. Kutaa hundayyuu ammaan kutaa nu lakkaa'ii yoo naan jedhan, okay, hin ka'u ayyee, kutaa nu lakkaa'ii yoo naan jedhan lakkaa'uu hin danda'an. Oromoon kutaa meeqa qabdi? Eengadda ani iluun akka Jimmaatti waamamti jedhe malee iluun baalageedhaan jedhu. Hedduu dhiifama. Dhiifama wanni caale hin jiru. Yoon balleessee jiraadhe, yoon dogongoree jiraadhe, sini galee, yoon dogongoree jiraadhe, yoon balleessee jiraadhe, sini galee, namoota baratanii, namoota gurguddaan na duuba jira, balleessitee ta'a. Wanni ati balleessite waan hin beekne dubbattee. Yaa ati hin beektu, namni si beeku si hubata, namni si hin beekne immoo si hin hubatu naan jedhan. Okay, jedhee kan isinitti dhufe jechuudha. Har'as borus ijoollee biyya Arabaa kutaa kamuu ta'a. Amaaras, Oromoos, kutaa Arsii, kutaa Harargee, kutaa Wallaggaa, Iluunis, Jimmaanis, Shawaanis, Booranninis miti ሌላ ሲቀረ Walloonis, hundi keessanuu an kutaa kutaa hunda keessaayyuu ijoolleen biyya Arabaa jirti. Dhugaadha. Yaa isin gubeennaan fatiyyee manaamin jettan, an namoota gurguddaaf jecha dhiifama gaafadhe malee namoota follow natti sassaabbatanuu miti jedheetii miti. Innaa yoo dhugumatti ijoollee Iluu isin aarsee jiraadhe dhiifama. Dhiifama guddaa. Isin galee namoota kakkabajamaatu as jala jirtu, namoota kabajaatu na laalaa, ijoolleen Iluu hin beeku ani, gandi kun guddaa, gandi kun xiqqaa hin beeku ani. Isin galee kanaafuu ani hedduun dhiifama isin jedha. Ijoollee biyya Arabaa, muktillee baala qabaa, ani isin malee maalan qaba? Isin galee ani waa takka isin malee waa takka hin qabu. Isinii haa galu kun. Isinii galee isinin jaalladha. Ana abbaa fedhe caalaa isin naa caaltan. Guyyaan ani hin irraanfanne beer beerasabochii isinillee taatanii guyyaa haati kiyya dhukkubsatte, haati koo kaansarii dhukkubsatte, na gargaaraa jennaan na gargaartanii, isin nama galata kootiiti. Dhiifama guddaa. Bas. Dhiifama isiniin jedheera. Dhiifama caalaa wanni takka hin jiru. Yoon balleessee jiraadhe. Balleesseera, yaa hin beeku. Waanan hin beekneen iyyii hin beeku kaa, iluun akka Jimmaatti waamamti jedheen Jimmaa walitti qabeetiin yaame, maqaa namaan se'aa dur wallaahi malee an akkanatti iluunis qobaatti akkanatti akka ta'e bakka hin beeku an bichaa. Ammas waa hedduu dubbachuun barbaadu, isin galee. Kanaafuu dhiifama, isinin jaalladha, isinin kabajaa. Ijoollee biyya Arabaa mataa kiyya gubbaa jirtan, dhalaaf dhiiraan. Abbaan barbaade hooleyyii isiniin jedhee, abbaan barbaade ijoollee mana madaamiin nu rakkisan jedhee, ani yeroo hunda isinin jaalladha, isinin kabaja. I love you so much. I love you. Yaa dhugaa isinin jedha ani. Nama takka ofitti mufachiisuu hin barbaadu. Isin galee, yaa akkanatti namaa wajjin jiraatan, namaa wajjin walii galanii jiraatan, walii galanii alaa galanii ni jedha Oromoon. Isin galee, kanaafuu ani yoon ijoollee iluutti balleessee jiraadhee dhiifama guddaa. Kana caala mee warri likkii jirta jettan takka takka naa barreessaa. Nama takka immoo nama takka gastii naquun barbaadu, dhiifama naa godha. Hatataa hatataa no, ganda hatataa miti, ganda jaalalaati kun, mana jaalalaati. Galamee amaabraaraa hin barbaachisu. Warri narraa ifama keessa qeebaltan onnee diimtuu naa barreessaa. Warri ifama kiyya naa qeebaltan waraabbadhaa gadhiisaa laa viidiyoo kana. Isin galee, maal gochuu waan dhufe seetan? Isiniif jechan hirriba irraa ka'ee walaawwalamee. Isini galee, yaa narraa qeebaltaniittu onnee diimtuu naa barreessaa jirtanii, dhugaa rabbii, I love you so much. An waa'ee gandaa, waa'ee beera ganda kanaa minaamin akkasitti ganda qoodee hin beeku. Sanumaafi guddisa kootu akkasi. Isini galee እና በጣም ነው የምወዳችሁ፣ በጣም ነው የማከብራችሁ። ይቅርታ ትልቅነት ነው። Dhiifama jechuun guddina malee xiqqanaa miti. Isini galee, isin ijoollee biyya Arabaa immoo everything dhiifama isinin gaafadha. Yoon waa isinitti balleesse, takka waa isinitti balleessee hin beeku ani. Kana immoo hin dogongoree miira keessa galee, mumkin haasuma keessa gaa jirra jedhanii qilee na seensisanii commentiidhaan. Jiraachuu jaraa immoo agarree gizeen arrabfamu. Namni hedduun nan arrabsine bar, namuma xixiqqoon na arrabse. Ani immoo namoota iluu jechuun akkasii, biyya iluu jechuun biyya hedduun baradhe. Achii boodayyuu Gujii kan jedhamu na barsiisanii, iluu kan jedhamu na barsiisanii. Isinii galee, waa hedduun baradhe, waa hedduun baradhe. Kana keessa nama waa'ee aadaa illee na barsiisaa kana fuulduraa fatu nafatu koo, akka ati na jalaa miidhamtu hin barbaadu. Akka ati bakka hin taanetti kuftuu hin barbaadu. Aadaa yoo hin beekne illee siin barsiifadha jennaan, okay jedhee tan dhiifama sin gaafachuu ba'e. Ijoollee iluu dhiifamaa sin galee, Oromoo guutuu dhiifama yoo sitti balleessee jiraatu. I love you. Kana booda eenyutu ani si jammar ganda faarsee hin beeku, gandallee hin beeku, ganda namaallee hin beeku, faarsuuf illee hin taa'u. Kara fuulduraatiif beekadha. Kanaafuu akkasii, ajandaan biraa hin jiru. Okay, ያው እንደዚህ ነው። ይቅርታ ለመጠየቅ ነው። ይቅርታ ጠይቀናል። Okay, yaa rabbiinuu ni jaallata nama dhiifama namaa godhe. Nama dhiifama godhe rabbiinuu ni dhiisaaf. Ilma namaatu hin dhiisne akkasii. Dhugaa rabbii, I love you, isinin jaalladha, isinin kabaja hedduu takka. Oh, ghost ባልሆነ ghost፣ አረ ghost አይደለም። እና dhiifaman isin gaafadha hedduu takka. Nama takka wanti isaatiin dhufe malee isaa miti.